Ikhtiyaara takka filadhu jalaan nama san. Nama yeroo rakkoo si bira dhaabbate namni sun nama qaali. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. في وقت الشدائد فقط سوف تعرف من هم أحبابك ومن هم أسوأ اختيارتك في وقت الشدائد فقط. Yeroo gartee rakkoodhaa qofa sawfa ta'rif yeroo san beeyta jechuudha. Man hum ahbaabak nama gara keetti jaalatamu nama gartee gizee rakkoo si dhiyaatee si bira dhaabbatu hattaa waan biraatiin miti yaadaan illee si bira dhaabbatu yeroo san gargar beeytaa jedhe. Waman hum aswa ammoo yeruma san ammallee nama sitti garaa jabaatu sitti hammaatu ka yeroo gaarii qofa si dhiyaatu sanillee yeroo san adda beeytaa jedhe. Ikhtiyaara takka yeroo sanatillee nama nama keetee addaan baafatte kullu nama ikhtiyaara takka filadhu jalaan nama san. Nama yeroo rakkoo si bira dhaabbate namni sun nama qaalii keeti. Kanaaf nama bakkayyuu nama bira dhaabbatu kan rabbumaaf jecha saahiba ofii kabajee akkasiin gartee waliin deemu rabbi si haa jiru saahiba akkasii jabaadhu.